jalaa fudhannaani dura kaayyatan seeraani kan abbaan fedhe duran dhaabbanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ilmaan baqattoota wayii hordofatu eeggachuu hin dandeenye jedhanii fudhatu fudhannaa yaada ofii irratti guddifatu akka daa'imni waa maatii irraanfatu duriitti qophaa'aa waa tokko rakkatu jaalala biyyaa keessatti magarfatu lamuu biyya san malee waa biraa yaadatu ajaan jaraa kana gaafuma duraatu. Malee daa'imummaaf jarri lapheen baatu zaahirri mirgaa fakkaatu keessi dubbii kana yeroo qoranne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ni fakkeessan malee namatti fakkaatu jiruun godaantota akka inni hammaatu garaa waa dhaleetu ilmaaniif maraatu. Midhaanonni aadaaf abbaarraa baafatu harki uummata keenya lubbuuf laphee baatu aadaaf abbaan eeguuf halkan guyyaa kaatu daa'imni gaafa maatiif irraa fagaatu harka jaraa seennaan lamuu ilmoon taatu kanaaf eeggataa jiraatu. Akka waa taatee jara harkaan seenne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi keenya si beeka waa nu rakkanne dhibee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhame namni walitti nu qabe yaa Ilaahi si kadhanne. Rabbi keenya si beeka waa nu rakkanne dhibee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhame nafne walitti nu qabe yaa Ilaahi si kadhanne. الله يا مولانا تكيشا كندين كمني وفيتي نقبي ستي فكني يا ربي قرقا أرسكي كدني. الله يا مولانا تكيشا كندين كمني ستي فكني يا ربي قرقا أرسكي كدني. Dhugaa dharka jaraa seenaan ilmoon taatu karaa jarri baasan malee lamuun baatu. Wayita yaada jaraa qabattee wal kaatu lamu rabbiif nabii waliin nagaan taatu awwaluma kana karoorri jiraatu malee namaaf lapheen baatu gara jabaatu ta'uu banne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Jarri akkam ta'ee laphee namaa baata baahira ilmi namaa mirganii qabaata. Mirgi jarri baananaa gubbaan isaan fakkaata malee akka jaraa maaltu garaa jabaata. Islaama faataanaa jibbaan gaffagaata duniyaarra maalumaaf jiraatu maraata utuu akka jaraati tokko yoom jiraata. Fagootti nu jibbee garaa nutti hammaata ganda ofii nu geesse yoom laphee nu baata gubbaan isaa mirga fakkaata keessaa waan biraa ta'uu banne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha kindii hin qabne sitti fakkanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. الله يا مولانا توكي جاكندين قمنا ستي بكن يا ربي قرقا أرسكي قدني. بيا غربي بكا بايه دناني وردفتون إسلاما إتو نجابا الحمد لله ربي نمنا مسجد ولتي رجودن دي ilmaan diinii barsiifata kufee ka'ee maatiin wal gargaaree taafee dhama'ee keessaa warri rabbiin najaa baasee ba'ee kadhannaaf rabbii ol ta'ee jara fateessuu akka hin daganne yaa rabbi gargaarsa kee kadhanne. Jireenya namachi argee kan nagahee. Gurguddaa dhiisee tan keessa maqaa dha'e, ilmaan nama garii akka hin taane ta'e, baay'ee miti dabree dabree kana ta'e. Dhiiras ta'ee dubaras boollan baanee bu'e. Yeroo umrii waggaa 18 ga'e, machii dargaggummaa bakka jabdu ga'e, akka fedhan ta'uun mirga waan ta'e. Wayita silaa eegamu keessa manaa ba'ee, beelaa beeyladaa luugamnitti ba'ee, illima Yahudaa kiyyoo keessa bu'e. Ani hiikeen dubbadhu, qoradhaa waan ta'e meeqa tachiin hafee ba'e. Diigamuun mirgaa mootummaan kenneef, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Nututti godaane hambamaa komannaa, heeraa fi sharaati kabajuu fi qabna. Ta'us ta'uu baatu sadugoomsoof dirqamna. Baqanneetti gallee lamuu eessa dhaynaa? Dandeenyu eeggachuu dadhabnutti cabna. Midhaanonnee ilmaan keenya itti dhabna. Islaamummaa barsiifannaan waan taatu Rabbiin gargaarsifanne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yoo tole sammaates seera biyya hambaa, waan jarri seera ta'in jechuudha marhaaba. Keessaan waa baasuu gooftaan humna jabaa, of ta'ee jiraachuu namuu fedhii qaba. Roorroo dhiisee bayyee namuu biyya qaba. Amriin duniyaatiin Rabbi tarkaa qaba. Isa tolqabee qaqqaba. Keessaan waa baafatu kadhanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Qooda godaantummaatiin nuuf agaluu dubbeen, yoo keessootti ilaalan nama cabsa qalbii. Ilmaan nama keenyaa nutis, yaa Rabbi, nan gabaabsan dhumuu waa'een biyya qarbii. Yaa dhiiraa dubartii guduunfadhu dubbi. Achitti wal geessee wanni taate aybee, jireenya beeyladaa daangaa dabre dambiin. Himuuttiin ulfaata ajab sabree Rabbi, jireenya ummata garbii baay'een isaa keessaa waan hin himamne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Abbaa Rabbiin eegee malina jaan bahu, yoonni nama tiisee eenyuun waan ta'u, jiruu biyya dhiyaa kanarra naasa'u, garii malee garii dubbachuutti hin ta'u. Walii gala rakkoo kana jalaa ba'u, feessayyuu jiraate namoota yaadda'u. Ergaan koo ammallee gama sanaan na'u, kanneen biyya arabaa bira naafa ga'u. Dhaamsan qaba waanan gabaabsee haasa'u. Akkaataan adda adda ta'us rakkoon tokko, wanne biyyarraa yaane, yaa Rabbiin gargaarsa kee kadhanne. Godaansa yoo jennu dheeraa fi gabaaba, waa jechuufan deemaa naan jedha maraaba, rakkoo waliin jalaa fudhan.